Egaa akkuma argitanuu maashaallah meeshaa obboleettii keenya asbeezaa minaan firaashii carqii firaashii tiraasii bakka afame kanatu qallate malee baay'ee tokko bareeda. Carqiin kuni firaashii 6 tiraasii 18 carqii isaatii waliin firaashii isa kana gatii isaa hunduma isaatii waliin kan isinitti mutaa kana qofa miti obboleettiin keenya waa baay'ee qabdi asuma isaayyuu kan isinitti agarsiisu ta'a gatii isaatii waliin hanga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota koo jarra jirtu nagaa keessanii fayyuma. Alhamdulillah nagaa fayyaa kootii isinillee bakka jirtanutti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Egaa kan argaa jirtan kuni meeshaa kara bulbul deemu meeshaa obboleettii kootii nikaadhaaf jechuudha. Kun akkuma argitanu nikaa ofiitii fi ofii biyya alaa jirti. Egaa manatti maatii waan arge qopheessaa kana itti akka kanaan asbeezaala kanaan bittee afatinillee siin hafne firaashii 6 tiraasii 18 carqii isaatii waliin jechuudha. Firaashiin isa kana gatii isaallee kan isinitti mutaa. Hanga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Akkasuma laayikii godhaa namoonni laayikii na gootanullee baay'ee tokko galatoomaa ulfaadhaa jazakumullahu khairan. Namoonni yaadaan na jajjabeessitanullee namoonni akkuma kana meeshaan irraa xaalabattanullee rabbiin jazaa keessan isiniif haa kaffalu. Egaa obboleettii kiyya qaaliisillee rabbiin bultii khairii bultii barakaa kanatti gammaddu si haa taasisu rabbiin si haa milkeessu siin jedha. Egaa jalqaba irratti kun akkuma argitan firaashii inni kuni 3 afeen jira. 3 immoo kunooti kuno firaashiin 3 kunooti jechuudha. Firaashiin kun taayigarii jedhama. Akkuma argitan kuno taayigarii sababa 12 jedhama. Laanni kun bal'inni isaa saantii 70 saantii 60 jira. Sababa 12 immoo kuno tiiknasiisaa kana jechuudha. Tiiknasiisaa kanatu 12 ol ka'iinsa isaa kan 10 jira. Firaashiin kun jechuudha yeroo hammaa kanatti firaashiin kun tokkoonsaa 1,800 garuu kan isii yeroo 1,750 bitee fi yeroo 1,700 kan obboleettii kiyyaa kanaa yeroo 1,700 bitee amma garuu 1,800 ta'ee jira. Tokkoonsaa jechuudha tokkoonsaa 1,700 jahansaan bitee fi akkasuma kunoo tiraasiin illee isa kanaa tiraasii isa guddaa kana jechuudha. Tokkoonsaa 500 18 carqii waliin jechuudha. Carqii firaashii 6 tiraasii 18 immoo 10,200 sufraan immoo 1,200 sufraanni kun 2,000 jechuudha. Bismillah dhiifama. Sufraan inni kun meetira 2 garaan isaa meetira 1 laastikii isa furdaa andeenyarraa hojjetame. Sufraan 2,000 baaskeettii siin kan qoshashaa qircaatittiin kunnoo siin sunii siin kunii 400 jechuudha. Carqiin firaashii 618 10,200 garuu amma dabalee jira. Carqiin baay'ee tokko dabalee kuni kan utuun hin dabaliin kan hin hojjedheef jechuudha. Egaa itti aansuudhaan rakabootii qabdi. Kunoo rakabootii kana 800 nan bitee fi siinii darzanii tokko siinii seeraamikii 2,200 nan bitee 2,400 ture amma qannasee hanga 2,800 galee ture siiniin kun. Kana garuu 2,200 nan bitee fi maankiyaa kana 150 nan bitee fi darzanii tokko maankiyaa shaayii rakabootii 800 siniin jedheera. As biratti kunoo maankiyaa shorbaa jira. Darzanii tokko 300 nan biteef 250 ture garuu amma dabalee 300 nan biteef jechuudha. Manqorqoraa shaayii kana 350 nan biteef saanii kunoo saanii raanii kana isa guddaadha. Abbaa 3 ta'ee bicuun kanaa gadiis jira. Inni kun garuu isa guddaadha. Saaniin kun 1,500 ture jechuudha. Magaruu badaa dabalee 2,000 nan biteef jechuudha. Achi keettaan suudhaanii saanii zirgii kanaa baay'ee tokko bareeddi maashaallah. Sarbisii kanaan maatii
godheeraaf jechuudha. Maashaallah sarvisii kana kanan dura bitee mana jiru qodaa booddee bada jedhamu kuma kanan dura bitee lafa kaa'aa. Garuu akka carraa ta'e immoo sarvisii isaanii kana wal fakkaattee maachii goote jechuudha. Isaanii kana darzanii tokko birrii 1500 nan biteef darzanii tokko ni gaassa baasin yeroo tokkos akkasuma yeroo darzaniis akkasuma jechuudha. Isiin kun 6 qofa taanaan kunoo isii kanan makeef jechuudha darzanii firee jaammoo kanan dabalee fi isiin kunis badaa bareeddii yabbuudha. Waliin fakkaachuu dhiisuu sigaa bicuu walitti deemaa. Akkasii itti aansuudhaan immoo kunoo burcuqoo fi jookii maayikaasaa hin cabu jechuudha. Kuni mana ijoollee waan akkasiitiif hin cabu mana ijoolleetiif waan ta'u jennaan maayikaa kana bitee maayikaan kun illee andanyaa fulattanyaa qaba. Inni kun isa andanyaa taati. Jookittiin kun illee badaa bareeddii maashaallah maayikaadha. Siinis walitti burcuqoo fi jookii 1200. Sarvisiin immoo tokko kunoo 2 kunoo 700 nan biteef jechuudha sarvisii. Itti aansuudhaan baallii kana leetirii 20 baalliin kun badaa bareeddii leetirii 250 walitti birrii 500 mastaaxabaa harkaa kana birrii 220 nan bitee fi kunoo minxaafii 3-4 qabdii birrii yeroo ammaa kana minxaafiin kun birrii 2011,800 nan biteef minxaafii kana jechuudha. Itti aansuudhaan cilfaa kana qabdii cilfaa kana lammansaa birrii 380 nan biteef jechuudha. Lammansaa walitti itti aansuudhaan distii gurguddaa. Distii kana akkuma argitanu inni jalaa fi baay'ee guddaadha. Isa irra keessaatiin finii jalqabaa. Kunoo gatii isaa tokko dagadheen jira garuu walumattan isinitti himaa. Inni kun isuma likkenyaa jedhamu bareedaadha. Isa distii isa abbaa torbaa keessaa isa guddaa jalaan itti fuudheef jechuudha. Itti aansuudhaan kunola inni kun isa akkuma argitanu innis bareedaadha. Guddinni isaa jechuudha likkenyaadhuma kan jedhamu. Gatii isaa immoo iddoodhuma tokkottan isinitti himaa tokkoon irraanfadheera garuu gaa wal keessa astaayitiidhaanis naa kennite dambanyaan koo. Kunoo inni kun baay'ee guddaadha ulfaataadhas jabaa bareedaadha jechuudha. Hoolaa tokko nyaata kun jedhama gaa. Hoolaa tokko daanqoo tokko jechuun akka hojii abbaatii namni shunkurtii daneessee kan hoolaa tokko diduu danda'a. Namni shunkurtii biceesse immoo hoolaa tokko bareechee fudhachuu danda'a. Akkasii waliigala distii kana sadan birrii 9,500 biteef jechuudha. Birrii 9,500. Itti aansuudhaanii kunoo peermuzitti babbareedduu kana maashaallah leetirii 1 walakkaadha. Peermuzii kana duraan bitee lafa kaa'ee natti bareeddeenaan garuu uktiin kiyya qaaliin kunii amala qabeettii namaa isa kanan kenneef jechuudha. Inni kennaa osoo hin ta'in egaa gatiidhuma hin biteenii jechuun yeroo ammaa kana garuu jiraatti dhiistee hin beekne yeroo darbee nan dhabee deebisee bituu jedhee naa lammansaa kana birrii 3,800 nan bitee yeroo sanatti yeroo qodaa irra kasaate jechuudha kanan bitee lafa kaa'e akkuma sanaan hin kennaaraaf akkasi. Egaa amma karaa qodaa fixeeraa karaa manqorqoraa waduu kanaa inni kun leetirii 3 inni kun immoo leetirii 2 qodaatirra taa'ee dadhabee maleen sirraa kana sadan jechuudha. Walumaa galatti birrii 150 kun tokkoon isaa birrii 50 kun immoo lammansaa birrii 100 jechuudha. Isa kana istaayitiidhuma wal keessanaa dhiisanii birrii 150 nan biteef jechuudha sadansaa. Itti aansuudhaanii gandaa uffata miiccu kanaa birrii 450 isa guddaadha. Birrii 450 nan bitee fi itti aansuudhaan kun akkuma argitanuu walalii kana fayyaa isaatii meetira 27 jettee garuu fayyaa meetira 30 kan fayyaadhuma ta'e immoo kan 20 wayii jira. Andanyaa fulattenyaa qaba, soosteenyaas arattenyaa qaba jechuudha. Inni kun isa baala saantimiitti aansee isa andanyaa jedhamu. Isa
1 baala saantimii lumuutti kalarii tokko sana beektan miti isatti aansee isa lammaffaa jedhamu garuu bareedaadha jechuudha inni kun waa tokko hin jedhu akkana fayyaasaa birrii 5,100 nan biteef jechuudha meetirii 3tti hafuu saalooniirraa bakka biraa buufachuu danda'u. Egaa hamma karaa asbeesaatti as deebinaa akkuma argitan qullubbii kiiloo 3 bitee fi isaa birrii 270 kiiloon tokko birrii 270 kiiloon tokko qullubbiin kun kiiloo 3 biteef itti aansuudhaanii irdii ruubii naa biteettee 45 itti aansuudhaanii qimamii waxii haala kana kun qobaatti gurguramaa garuu walumaa gala kana sadansaa birrii 300 arfan kana shanansaa birrii 310 nan biteef jechuudha baalxinnaadha kororiimaa qaba nacca smuudii xuqura smuudii makallashaa walumaa galatti birrii 350 naati koon dhukkubaa qimamii qoptumachuun dandeessu jaayiza sanaa biteenyaa nan biteef jechuudha. Kun zinjibila kiiloo tokko birrii 120 zinjibilli kiiloon jechuudha birrii 120 nan bitee fi soogidda kiiloo 2 kiiloon tokkoon kuni birrii 35 kiiloo 2 kana birrii 70 nan bitee fi itti aansuudhaanii sukkaara kiiloo 3 kiiloon tokko birrii 140 sukkaarri yeroo hammaa kana jechuudha isuma adda kaleessa isa diimaa bareedaadha kun akkuma argitanu itti aansuudhaan shaayii qixalii isa kana guddaadha kanarra kan bicatus jira birrii 40 nan biteef itti aansuudhaanii kun saamunaa kana tokkoon isaa birrii 65 jahansaan biteef itti aansuudhaan zayitii abbaa liitirii 5 kana birrii 1,400 nan biteef zayitiin yeroo ammaa kana badaa dabalaara guyyaarraa guyyaatti ganamaaf guyyaarraa yoo badaa wal dhabaa jira. Itti aansuudhaan egaa shunkurtiin kun akkuma argitan kiiloo 20 maashaallah baay'ee tokko gurguddaa bareeda egaa kana kiiloo 20 isaaba kiiloon tokko birrii 70 biteef kiiloon birrii 70 yeroo kiiloo tokko lama ammoo ni dabala kana kiiloo 20 iddootti gatii ta'ennaan 70 ta'ee egaa hadhaaf kaleessi wal dhabuu danda'a shunkurtiinis. Itti aansuudhaanii kun xaafii farasillaa 2 walakkaa kana tokkoof walakkaa xaafii ta'ee ka'ee ruuza farasillaa ruuza gimmaashii hanciroo gimmaashiitu itti nammee fi kun akkuma argitan badaa bareedaa xaafiin isa birrii 2,000ti hanciroo yookiin bisingaa yookiin maashillaan immoo birrii 1,400 gimmaashii isaatitti nammee ruuzni birrii 1,800 gimmaashii isaatitti nammee walumaa galatti midhaan kun kan inni daakame birrii 4,940 daakamee bahe jechuudha xaafiin farasillaa 2 walakkaan kun. As biratti immoo jilbaaba haadha kootii naa biti jettee haala kanaan jilbaabaaf niqaaba kanaa carqii istookii jedhamurraa carqii saandanyaa jechuudha. Jilbaabaaf niqaaba kana walitti birrii 3,500 nan bitee fi haala kanaan uffadhee viidiyootti ergee badaa jaallatteennaan kana fuudhee fi inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti rabbii keessanaaf tura. Assalaamu alaikum.